eenyummaa jaran akkam jirtu nageenyi badhaadha assalaamu alaikum jedhee nagaa sin gaafadha ishoo maashaallah bagataatan nagaa kan nagaa ta'eef ijaanuu wal argaa sichi hartoon hin jiru inshaallah ni moona oromoon oromummaaf amantaa isaan ni boona jaran eenyummaan badhiiga kan rabbi tokkoon semee eenyumachiisa oromummaan dhiigaan hidda keenya tokkicha oromoodhaaf yoomuu taanaan qoricha oromummaan faaya margaaf kan miidhagu oromoon biyyas barni ijaaraman islaan biyyan diigu oromoon gadaan bula gadaafis kan dhiigu oromoon gadaan bula gadaafis kan dhiigu kan awal waalu miti oliif gadi sin fiigu sila waliin tola hangafaa fi haqni kuushiin iddoon tuqoxisuuf fi sobni kuush uumaa isaatiin bula uumaa saniif lafaa oromoof islaamummaan keessaa fi alaan ifa oromoon koo goota onnee barbadaa silas akkam lubnoo masabboonaan abbaa gadaa nus bar ijoolleen jimmaa biqilaan shanan dhibee dooktaras hayyuus qabna mee jimmaan maaltu dhibee garuu maal godharee hin barroofne keenya ahmadiitu jalqabee gaaliif ta'e fakkeenya kitaaba sagal guutuu ahmadiitu barreesse anas abdii geetaachoo barruu isaan na qaroomsa kunoo gaalii keenyas kitaaba nuuf katabee seenaa dhokate baasuuf hedduu itti dadhabe seenaa cimaa qabnaan hin barroofneef malee amma beekaan keenya barreessuu eegalee aadeeffamuu qabaa teenyee waa barreessuu osoo nu baraa'eef namuu bargudursu yoo gootummaaf ta'e jimma goonjamaadha yoo amantaas ta'e rabbitu ragaadha jajjabeessuu qabna nama waa barreessu beeka kan katabee addunyaan nu geessu injinar Gaaliinis haqa nuuf barreesse rabbi jannata kenne nuuf haa gammachiisu injinar Gaaliinis haqa nuuf barreesse rabbi haa gammachiisu jannata badhaase amma hedduu jiru kan waa barreessani maaloo jajjabeessaa beekumsaaf humnaani yoo harka wal qabne seenaan ni mul'ata barreessaan xiqqoon har'aa borcimee guddata foontu fooniif dhiigee gubee dhukkubsata tokko yoo hirqifatu kaan isa hirqifata lafeen keenya tokko lafeen keenya tokko jirmi keenya tokkicha nuti waliin tola ilmaan oromticha tokkummaa keenyatu diina ijibbaachise ilmaan oromtichaatu yartuu jilbeenfachiise bara jarattiin sun harmaaf harka nu murte gooticha keenya dhuftee hidhaa keenya nu furte kosii mana keessanii kootu haxaawee baase qabsoon maal akka ta'e leenca goosiin barsiise abbaa beekutu beeka fo'aa dirii naqalaa oromoodhaaf diina gubee wadhala kaayyoon gooticha darbee fittee asiin nu geesse ilma oromoo hunda haadha siiqee guddise jimma biyya hayyuu dhaloonni harki kobbee maqaanuun balleessu gaddeebiin jarri qobbee jimma jaalala beeka jimma jaalala beeka bara dhufaa darbaa baras durii sanayyuu jimma hin taane garbaa nuuf hin taane homaa dubbichi nu jeeqa ijji imimmaaniif kan sobee seeqa kan tokko muramee isa tokko dhiiga kan tokko jaalate isa tokko dhiiga bitaa nuti galee sammuu qorqeen nyaata haqa bade deebisuuf gaara guddaa yaabbata isa tokko jibbee kaanis gaarreffata haqa isaa barbaachaaf hedduu hunda isaa jifata yoomuu hin baqatu duumii dhabee beeka dhugaa isaa argachuuf fuulduratti akeeka samiif lafa gidduu dugda qilleensarraa akka jaraaf miti akka rabbiif jirra seenaa dhokate baasuuf hayyuu kootu deebise injinar Gaalii Baaboor haqa jiru barreesse gaalii qofaa isaan jiru hedduutu jira duuba galaggaa Dooktar faa Sheek Mahammad Ahmad faa Abdallaa Dooktar Abdallaa Kadir faa gaalii qofaa jiru hayyuu duuba jira galagga Dooktar faa Sheek Mahammad Ahmadiif Abdallaa Kadir faa nuufaa jiraatanii leencoon abdiisa faa uummanni Oromoo boriifis qaba
Umurii dheeraa akka raagessaa hayyoota Oromoo silaa maaltu sin dursaa anus gaaran ture reefa dhufe kaacha waan balleesse immoo arbaaf nuuf golcha galatoomaa isin jaallatanii Allahu Akbar obboleessa keenya abdii geetaachoo galateef jedha ustaadni keenya ustaad Raayyaa Abbaa Maccaa